Godina Arsii Bahaa Aanaa Jajuu keessatti namoonni sadii haala suukkanneessaan loltoota sirnichaan ajjeefaman. Jaalkennaa sabaa guutuu gabaasa kana akka taanutti isiniif dhiyeessa. Gara jabeenya sirnichaa guyyuma guyyaan dabalaa deemu namoonni nagaan sababa tokko malee rasaasa waraana naamusaa fi dandeettii loltummaa hin qabneen ajjeefamaa oolu. Oromiyaa dirree dhiigaa fi saamtota taasifachuun sirni badii PP kun lubbuu ilmaan namaa haguma saree illee kabajaa dhorkachuun ajjeesee bineensa nyaachisaa jira. Caamsaa 30/2024 godina Arsii Bahaa Aanaa Jajuu ganda Hurruutaa Dooree keessatti namoota 3 jimaamaaf gurgurtan jechuun sababa tokko malee ajjeesuu isaanii jiraattonni ibsan. Namoonni ajjeefaman kunneenis maqaan isaanii Adam Bariisoo, Awwaloo Abdallaa fi Tolaa namoota jedhaman yoo ta'u, namoota kana waraanni faashistii PP kun haala suukkanneessaan ajjeesanii bakka itti gatuu jiraattonni gandichaa himaniiru. Aanicha keessatti dararriin daangaa darbee raawwatamaa kan jiruu fi namoonni nagaanis maqaa woboo waliin hariiroo qabdu jedhuun qe'ee fi qabeenya isaanii irraa buqqa'aa fi baqachaa jiraachuu dubbatu. Godina Lixa Shaggar Aanaa Jalduu keessatti barataan tokko loltoota sirnichaan ajjeefame. Jaalaa Caaluu Roobaa dabalata qabam. Tarsimoo jabaa dargaggoota Oromoo lafarraa balleessuu qabatanii loltoonni leenjii murna bilisiqinnaa irraa fudhatanii hawaasa keessa bobbaafamanii jiran guyyuu lubbuu namoota nagaa akka baalaa harcaasaa jiru. Bara murna bilisiqinnaa keessa dargaggoonni Oromoo lafa isaanii irraa dhagoogamaa kan jiran yoo ta'u, guyyaa dheengaddaa halkan waxabajii 7/2024 godina Lixa Shaggar Aanaa Jalduu ganda Kilbee jedhamu keessatti barataa kutaa 8ffaa baratu tokko rasaasa itti roobsanii ajjeesuu jiraattonni gandichaa himan. Dargaggoon ajjeefame kunis maqaan isaa Eebbisaa Tarruu Beekaa kan jedhamu yoo ta'u, ganduma Kilbee keessatti maatii isaa hojii qonnaa gargaaruun kutaa 8ffaa isaa barachaa akka turellee jiraattonni himan. Dargaggoon kunis balleessaa qabaateef osoo hin taane ollaa maatii isaaniiti. Loltoonni safuu hin beekne kunneen dubartii tokko gadi baasanii gocha gudeeddii irratti yeroo raawwatan wanti kun sirrii miti ittiin jennaan ati maal asii goota jechuun rasaasa itti dhukaasuun akka ajjeesan ibsan. Gandichuma keessatti maqaa nyaata milishaa jedhuun uummanni garmalee saamamaa akka jiranii fi gudeeddiin hawwan Oromoo irratti daran hammaatee jiraachuus dabaluun arraata biyyoolessa Oromiyaatti himaniiru. Lixa Wallaggaa Aanaa Gimbii keessatti namoonni 4 waraana faashistii PP'n yoo ajjeefaman loltoonni sirnichaas walitti dhukaasanii walirraa ajjeesuun himame. Jaalguyyoo Jaarsoo waan qindeeffate qabam. Dhiibbaan ilmaan Oromoo irraa waggoottan jaan darbanii asitti adeemaa jira. Kanneen baroota mootilee abbarree dabranii daran jabaateet fufuun hawaasni nagaa kum dhibbootaan hidhame waggaa kum hedduun ajjeefamuuf qabeenyi saamame manca'iinsi jireenyaa keessatti akka argamutti dubbatama. Godina Wallagga Lixaa Aanaa Gimbii keessa waxabajjii 2024 bakkoota adda addaa lama namoonni waraana faashistii PP yakka tokko malee ajjeefamanii gatamuun himama. Namoonni ajjeefaman lamaan godina Wallagga Bahaa bulchiinsa magaalaa Naqamtee irraa waraanni faashistii PP dhufuun bulchiinsa magaalaa Gimbii gandi duwwaa tokko Warsaayyoo iddoo adda Gomboo jedhamutti ajjeefamanii gatamuun hima. Guyyuun sun gandi qonnaan bula Laallisa Saariitii irraa ammoo barattoota lama kanneen maqaan isaanii Gammeen Miruu dargaggoo gandi 24 barata kutaa 9 kan ta'e barata Firoomsa Jiraa kutaa 12ffaa kan baratuuf umriin isaa gandi 23 kan ta'e gara laafin tokko malee waraan goleessa PP'n ajjeefamanii gatamuun hima. Oduu biraatiin ammoo waxabajjii 2024 milishoonni sirnichaaf waraanni raayyaa ittisa Impaayiriitti naannoo Colli Mikaalii gandi duwwaa 7 walitti dhukaasuun battalajja walirra yoo ajjeesan turbo walirra madeessuun beekame. Godina Kibba Lixa Shaggar Aanaa Qarsaa Maallimaatti maatii tokko jala loon 21 waraana faashistii PP'n jalaa saamamu har'aatni biyyoolessa Oromiyaa odeeffate. Dabalata isaaf Jaaleeraan Gameessaa. Maatiin hojii qonnaa fi horsiisa looniin of jiraachisan tokko rakkoo waraana Abiy Ahmediin isaan quunnameen guyyaa tokkotti loon 21 saamamuu fi maallaqa hedduu dhabuu jiraataan godina Kibba Lixa Shaggar Aanaa Qarsaa Maallimaa irraa dubbisne tokko gabaase. Qabeenyi isaanii jalaa saamamuun bakka itti baqatanii fi qaama itti matan dhabuu yeroo ammaa ilmaan isaanii waliin rakkoolee jireenyaa kan dhandhamaa jiran maatiin obbo Mallasaa Tolosaa fi obboleessi isaanii Boggaalaa Tolosaa waxabajjii 2024 guyyaa tokkotti qabeenya maallaqa guddaatti tilmaamamu ganda Awwaa Dhangaggoo keessatti akka dhabanis jiraattonni himan. Obbo Boggaalaan nama qaama hir'uu bakkaa bakkatti socho'ee hojjetatee buluu hin dandeenye akka ta'es dabaluun kan himan jiraattonni sangaa qofti maatii kanneen jalaa kan oofame 8 yoo ta'u horiin elmamtullee keessatti akka argamtu itti dabaluun arraata biyyoolessa Oromiyaatti himaniiru. Garuu keenyaa biyya laatii argannetti yeroo dabarru Baayiden daawwannaa Maakiroon waliin taasiseen Faransaay michuu keenyaa ishee jalqabaa fi michuu barabaraati jechuun dubbate. Dabalata isaaf Jaalboora Addunyaa.
Ameerikaa Joo Baayiden sanbata kaleessaa masaraa Ilees keessatti pirezidaantii Faransaay Imaanu'eel Maakirooniin simannaan taasifameeraaf. Michoonni lamaan dhimma nageenya addunyaa irratti tumsa qaban agarsiisuu fi waldhabdee daldalaa darbe sochoosuuf kaayyeeffataniiru. Hooggantoonni lamaan isaaniiyyuu daawwannaa sanatti fayyadamuun lola Kiif weerara Raashaa irratti gooteef deeggarsa atattamaa akka godhaniif hubachiisaniiru. Garuu Maakiroonii fi Baayiden yeroo baay'ee saffisa deeggarsa Yuukireen irratti godhamu irratti kan aaran yoo ta'u, keessumaa Ameerikaan ittisa Kiiviif gumaacha guddaa kan gooteef yoo ta'u, Ripaablikaanonni Koongireesii paakeejii gargaarsaa qabatanii osoo jiranii ergaa gargaarsaa jihootaaf dhaabuu dirqamteetti. Baayidenii fi Maakiroon waa'ee waraana Yuukireen ajandaa sanbata kaleessaa keessaa isa olaanaa godhatanis cimina gamtaa biyyoota kanaa yeroo dheeraa waggoota 80 dura Noormaandiitti cimee ture, garuu hundeen isaa baay'ee gadi fagoo ta'e kan dhuma torbee kanaa ammoo kan giddugaleessa ta'edha. Baayiden daawwannaan kun kabaja guddaa akka ta'e ibsuun hariiroon Ameerikaan Faransaay waliin qabdu waraana warraaqsaa irraa akka ta'e hubataniiru. Faransaay hiriyaa keenya ishee jalqabaa turte jedhan Baayiden. Maakiroon Baayiden hoogganaa humna addunyaa qofa osoo hin taane ifaa fi amanamummaa michuu warra Awurooppaa jaallatuu fi kabaju fiduu isaaniif galateeffatanii jiru jechuudha. Chaanala keenya urjittuu biin hordofaa jirtan kadhatama jechaa akkuma beekamu odeeffannoo ijoo torbee kanaa kan ta'e odeeffannoo garagaraa kan qabanne isin dhiyaannedha. Akkuma beekamu torbee kana torbee injifannoo waraana bilisummaa Oromoo WBOti. Haaluma kanaan yeroo ammaa kana keessatti doorsisa mootummaan mootummaa faashistii wayyaanedha uummata Oromoo gaggeessaa jiruun iddoolee garaagaraa Wallaggaa, Arsiidhaa fi Harargee Gujii Harargee keessatti isin dargaggoonni fi Baalee fi Wallagga karan akka Iluu Abbaa Booroo madda walaabaa fa'aa Iluu Abbaa Booroo fa'aatti isintu waraana WBOdhaa gaariitti nyaachisaa jiru jechuudhaan doorsa garaagaraa nama doorsaa jiru. Akkuma beekamu yeroo ammaa kana keessatti waraanni WBOdhaa bifa adda ta'een waraana faashistii wajjin torbee kana keessa kan walitti bu'aa yoo ta'u, akkuma beekamu injifannoo addaa injifannoo waraana bilisummaa Oromootiin iddoo garaagaraatti kan mo'atedha. Kanaaf yeroo ammaa kana keessatti waraanni faashistii PPdhaa akkuma beekamu akkuma amala isaa aadaa isaatti yeroo ammaa kana wanni miidiyaa irratti akkas jedhee odeessuu fi wanni hojii qabatamaa lafa jiru waan walitti hin deemne. Kanaaf yeroo ammaa kana yeroo hunda kan mootu haqa abbaan haqaa WBOdhaa. Uummanni Oromoodhaa kan biyya keessa jirtanii fi kan biyya alaa jirtan hundinuu adda bilisummaa Oromoo WBO gaachana sabaa kan ta'e bira dhaabbattanii akka imimmaan haaliyyeessaa dhaabbatu akka waraanni qabsoo bilisummaa Oromoo galma geessu akka gosan tokkummaadhaan waamicha isin dhiyeessina.